Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oromoo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna. Itti aansuudhaan oduu wayitaawaa kan guyyaa har'aa kan sa'aatii kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa kenna. Kun biiftuu Oromoodha. Biiftuu Oromoo keessanii kallattimaan gara mata duree oduutti dabra. Oduun jalqabaa Itiyoophiyaan gaafa Afrikaa tasgabbeessitee jirti jedha qondaalli mootummaa Diinaa Muftii. Kun immoo gaafilee fi yaada garaagaraa hawaasa biratti kaasee jira. Guutuu isaa qabadhee jira. Oduun itti aanu Jawaar Mohaammed mormii dhageessisee jira. Mormii dhageessiseen mootummaa dahoo godhatuudhaan uummata saamuudha jedhee jira. Injiinar Taakkalaa Uumaa kanaan wal qabsiisuun immoo uummata yookaan hawaasa biyyattii guutuu dhiifama gaafatee jira. Kunis xaa'oo yeroon isaa irra dabre kan bara 2022 qotee bulaaf raabsuuf hojjetaa jiran jechuun kan dhagahame irraa kan ka'edha. Oduun itti aanu miseensonni raayyaa ittisa biyyaa 1000 lakkaa'aman mootummaa ganuun dhagahamee jira. Dabalata oduu kanallee qaba. Oduun inni itti aanu kan oolmaa Oromiyaatiin wal qabatu. Oduu oolmaa Oromiyaatiin wal qabatuun waraanni bilisummaa Oromiyaa bakkoota garaagaraatti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen injifannoo gagabbataa argatuu beeksisee jira. Guutuu odeeffannoo kanallee qabadhee jira. Akkasumas oduu oolmaa Oromiyaatiin wal qabatee injifannoon ajaa'ibaa dhagamee jira. Keeniyaan Itoophiyaa waliin ta'uudhaan waraana bilisummaa Oromoo irratti haleellaa raawwatuu jalqabuun isii Ugaandaa biratti mormii kaasee jira. Ugaandaan Keeniyaan hatantamaan lola waraana bilisummaa Oromoo irratti bante kana yoo kan hin dhaabne taate anis waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbadha gargaarsa barbaachisaa ta'eef ni taasisaaf jechuudhaan ijjannoo ibsitee jirti. Dabalata odeeffannoo kanaatii fi oduulee biroo wajjin guutuu oduu isiniin kan ga'u ani Ganamoo Bariisooti. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Itiyoophiyaan gaafa Afrikaa tasgabbeessitee jirti jedha qondaalli mootummaa obbo Diinaa Muftii. Qondaalli mootummaa Diinaa Muftii mana marii bakka bu'oota uummataa irratti haasaa taasiseen Itiyoophiyaan nageenya gaafa Afrikaa tasgabbeessitee jirti. Nageenya gaafa Afrikaa tasgabbeessuuf shoora guddaa taphattee jirti jechuudhaan yaada isaa kennee jira. Erga inni yaada kana kennee booda qaamonni garaagaraa yaada garaagaraa raabsaa jiru. Yaadota kennaman keessaa tokkoffaa kuni oduu dinqisiisoodha jechuudhaan namni yaada isaa kennee jira. Inni biraa sila qaanfin hin jiru qaanfachuuyyuu beekanii jechuudhaan yaada isaa kennee jira. Inni biraa immoo kuni maraatudha jechuudhaan yaada isaa kennee jira. Inni biraa biyyi ofiitiifuu tasgabbii hin qabne gaafa